Wangeela Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 17 kaasee. Yemmus gurbichi yaada isaa naanneffatee hojjettoonni guyyaa abbaa kootiif hojjetanii buddeenni isaan irraa hafu nama meeqa? An garuu asitti beelaa nan badduu ba'a. Ka'ee gara abbaa koo dhaqiitan yaa abbaa ko Waaqayyoon sis yakkeera. Si'achis ilma kee jedhamuu naaf hin ta'u. Hojjettoota kee keessaa akka isa tokko na godhadhu jedhaan. Ka'ees gara abbaa isaa dhaquudhaaf karaarra bu'e. Ammallees fagoodhaa utuu inni dhufuutti jiru abbaan isaa fuulleetti isa argee garaan isaa mooga'e. Itti fiigees ilma isaatti marmee dhungatesi. Ameen. Mata duree yaada ofii naanneffachuu jedhu tokkoon dubbadha. Yaada ofii naanneffachuu. Yaadi dhala namaa keessaa ka'u al tokko gaarii proposal godhee deebi'ee hamminas wixineeffachuu danda'a. Yaadi dhala namaa keessaa burqu dhaabbataan ta'u taanaan lafa yaadi nama geessitu iddooma yeroo satti yaadi murteessitedha. Namni yaada isaatiin lafa inni hin dhaqne hin jiru. Guutummaadhaa guututti yaada ofii irratti xiyyeeffatanii yaada ofii dhaabbataa godhanii yaada ofii amananii ittoo dhiisuun kiyyoo bara baraan keessaan baanetti gannama gata. Yaanni kun yoo barbaadde dhaqii dhugi namaan jechuu dandeessi. Dhaqii ejji jechuu dandeessi. Dhaqii hati jechuu dandeessi. Dhaqii sobi jechuu dandeessi. Yeroo isheen akkas jettu naanneffannee gara isa sirriitti of hin deebifnu taanaan tole nan dhaqaa innaa inuma dhaqama. Yoo naanneffatan malee yaanni kun lafa dhaqi namaan jette nama fuutee dhaquudhaaf badaatti hin barfatu. Yaanni lafa isheen nama dhaqattu marti iddoo ofii isheetti amantee nama fuutee kaate hunda sirriidha jedhanii tamanuun of ganuu wajjin waliin caalu. Yaanni kun yoo sa'a 24 waan isheen ofii of amansiisteen sochooti ta'e gufannaan na budaandiin ishee. Namni luucceeffatee kallattii tokko irraa sa'a 24 mata duree tokkoof yaada isaan ergisu waan ta'eef waa meeqan dhufee sadadhaa waan ta'eef. Gaaf tokko gooftaa Yesuus kutaa kana keessatti fakkeenyaan barsiisa. Namicha tokkotu ijoollee 2 qaba ture jedhe Yesuus. Gaaf tokko ijoollee isaa 2 keessaa isa quxisuutu abbaa isaa sanaani abbaa qabeenya qabnu kana keessaa gara gahaa kootii naaf qoodi ittiin jedhee gaafatata. Egaa dhalli beekamaadha. Kan isheen abbaarraa qabeenya qooddattu, kan isheen maatiirraa qabeenya qooddattu dhalli kan qabeenyi qooddatamu yoo abbaa faati utuu jiranii natti hin fakkaatu. As environmental culture akka aadaa naannoo keenyaatti utuu maatiin lubbuun jiranii qabeenyi ni rama hin hiramu. Garuu mucaan kun gaafuma yaadi isaa dabaa ta'u abbaa lubbuun jiru qabeenya naa hiri jedhee gaafatate. Yaanni gaafa dabu sarara gadhiisee gaafa dabu waanuma beekamaa tokko sammuu keessaa nama gateetu sirriidha kun jedhee nama amansiifateeti. Mucaan kun qabeenya gara ga'ee kootii naa hiri jedhee abbaa yeroo gaafatatu abbaan isaa kunii jedhe gooftaa Yesuus. Abbaan isaa kun ijoollota 2 walitti waamee qabeenya qabu hundumaa qixxeetti reefedha. Qixxeetti reefedha. Kana booda mucaan kun qabeenya erga hiratee jedhe booda qabeenya isaa kana fudhatee gara biyya tokkoo dhaqee jedha. Namoonni kara miidiyaa keenyaan hordofaa jirtan biyya bakkee biyya keessaa kan jirtan foddaa televiziyoona waan nu daawwachaa kan jirtan yaanni keessi fudhattee akka hin banne qalbiin keessi fudhattee gara ofii ishee yaaddetti fudhattee akka isheen hin sokkine har'a Waaqayyo yaada keessi naannessu.
gaafa gara biyya biraa dhaqu qabeenya kana iddoo hin barbaachifnetti dhaqee of harkaa fixe jedha macaafi. Iddoo hin barbaachifnetti of harkaa fixe. Iddoo jireenya garmalee jiraatamutti, iddoo jireenya gadhiisitti, achitti qabeenya kana hundumaa of harkaa fixedha. Yeroo inni of harkaa fixetti immoo jedha fakkeenyi kun. Yeroo inni of harkaa fixetti immoo maaltu ta'e seetan? Beela jabaatu biyya sanatti bu'e jedha. Yaanni dabaan fuutee mana keessaa gadi nama baaftu rakkina walxaxaa keessa dhattee nama gatti. Qabeenya abbaa biraa fudhatee ba'e sana, qabeenya maatii biraa fudhatee ba'e sana of harkaa fixeera. Beelli immoo maal ta'eera? Biyya sanatti beela jabaatu bu'e jedha. Beela jabaa bu'e. Kottaa Waaqayyo qalbiitti nu haa deebisu. Warri qalbiidhaan badan rakkina walxaxaa keessa bu'anii as deebi'uu dadhabu. Mucaan biyya beelli jabaan itti bu'e keessatti gara deebii dhabe. Fala gaafa dhabu dhaqee nama qabeenya qabu tokkotti of gate jedha macaafi. Lakkoofsa nama dubbise bira ga'uufan jedha. Gaafa of gatu namichichi gara booyyee tiksuutti, gara iddoo darabaasaatti achisa geesseetu ergachuutti ka'e jedha. Ergachuutti ka'e. Gaafa gara iddoo booyyee tiksanitti mucaa ergatu, mucaan taa'ee beelli jabaan biyya keessa waan jiruuf hamma qola booyyee nyaattu kajeelutti ga'e jedha. Maaltu sadarkaa sanatti gadi isa geesse? Istiitti yaada. Qe'ee miidhagaa, qe'ee jireenyi gaariin jiru, mana isaa keessatti jireenya gaarii nama qaburraa qabeenya hiratee kan isa baase maali jalqaba? Maali? Yaada isaati. Yaada isaatu isa baase mana abbaa isaati. Yaadaan ba'e. Yaada isaatti of amansiisee jireenya bakkeetu caala seemu caala. Yaada isaatti of amansiise. Namoonni baay'een Kiristoos keessaa yeroo gadi ba'anii waan gabaabaa baay'ee naa mijata, baay'ee naa tola ni gabbo. Garuu rakkina keessaa firruu quba nama hin qabne, hallayaa namni kee nama barbaanne keetti kufanii argamu. Yaanni nama fuutee qajeellaan biyya firri dhufee nama nawwaallannetti amma nama gattutti nama deemsisti. Waaqayyo galgala kana gara sammuu keenyaatti nu haa deebisu. Xurutti na dugataa. Yaada. Yaada. Namoonni yaada naanneffatan jiru galgala kana. Jireenya qananii abbaan irra jiru keessa hanga nyaata horii gomja'utti. Kana hundumaa keessatti fide maali? Yaada. Yaada. Silas mucaa kan fuudhee ba'e yaada qola booyyee nyaattu gaafa kajeelu hin argatedha. Hin argatedha. Fakkeenyi sun isayyuu argachuu hin dandeenye jedha. Isayyuu argachuu hin dandeenye jedha. Yaadni nama fuutee gaafa baatu wanti yaaduma ta'a malee hin argatamu. Nama isin bira harkaan qabaa yaadni yeroo si fuutee baatu jedhaani. Wantati yaaddu jedhaani. Yaaduma ta'a malee hin argattu jedhaani. Nyaata horii yeroo kajeelutti illee isayyuu maal ta'uu hin dandeenye jedha macaafi. Argachuu hin dandeenye jedha. Nama yaadi fuutee baate waan yaadu tokko hin yaada malee hin argatu. Nama maal fuutee baate? Nama Kiristoos fuudhee ba'e garuu utuu hin barbaadin waan garaa garaa jireenya isaa keessatti utuu hin fedhin mata duree adda addaa Waaqayyootti itti filee jiraachisa. Kottaa sammuutti nu deebisa Waaqayyo galgala kana. Xurutti na dugataa. Dhiphina jabaa beelli bakkeedhaa biyya waadaa jiru kana, rakkina bakkeerraa jiru kana, jireenya ofii keessa dhaabate kana damdamachuu dadhabee mucaan amma gara waan manaa isa fuudhee ka'etti deebi'uu murteeffate. Maasheen gara yaada maal ta'utti? Eessatti? Gara qe'ee keessaa ba'etti, gara ulfina keessaa ba'etti, gara jireenya keessaa ba'etti. Warri yaada naanneffatan ulfina ganamaatti hin deebi'u. Yaada isaa naanneffateedha lakkoofsa 17 ga'eera. Yaada isaa naanneffateetu waan tokko yaaduutti ka'e. Silas kan isa fuudhee ba'e kam? Ela Waaqayyo yaada kee harkaas yaa baafatu galgala kana.
Dhaloonni yaadaan ba'an, yaada mataa isaaniitiin ba'an, yaada ofii isaaniitiin socho'anii daggala nami keessaa isaan hin deebifnetti dhaqanii of gatu. Yoo ofii naanna'an malee namni dhaqee fidu hin jiru. Nama yaadi fuutee baate yoo namichi cimto ofiin gale malee namni barbaacha dhaqee hin argatu. Nama isin biraatti maame yoo ofiin baateedhaani yoo atumti deebitee maleedha si barbaadanii waan argamtu miteedhaani. Galgala kana Waaqayyo si haa naannessuudhaani. Itti maa wayiifan jedhe Waaqayyo si haa deebisuudhaani. Galgala kana nama torba Waaqayyo gara sammuu isaaniitti isaan deebisa. Ameen. Nama yaadni fuutee manaa baate yooma inni deebi'ee naanneffatee malee barbaachi faana dha'anii hin argamu. Maaliif fuudhee ba'e silawu isumatti isa fuudhee ba'e waan ta'eef. Amma hattuu horii keessa nattee kottu asirra baate ittan si keessaa yoo jette karaa irra horitti hin baate irra si keessaa isheen akkas kaate yoo ta'e sarara si baasa. Nama yaadi fuutee baate nama si ate duukaa horii koon argadha jettee dandeessee hin deemtu. Waaqayyo situ oofate taanaan si argachuu hin danda'u yoo ati of deebifte malee. Dhaloota of gatan har'a ofima isaaniin deebi'anii akka galan waamichi taasifame. Yesus gara sammuutti si haa deebisu. Warri ofiin sokkan ofii yoo deebi'an malee uleen hin deebisu, qawween hin deebisu, reebichi hin deebisu. Yoo ofiin deebi'an garuu namni isaan simatu jira. Nama yaadni fuutee kaate yaada naanneffateetu waa'ee qe'ee abbaa yaade. He remembered. Hin yaade waa'ee maatii isaati, waa'ee jireenya abbaa isaati. Yoo naqeen abbaa koo jedhe amma maal ta'eera? Galeera. Waaqayyo gara galmaatti si haa naannessu. Namoonni tokko utuutti manii gadi fiigu Waaqayyo gara qe'eetti zoorsi haa godhu. Gara qe'eetti si haa naannessu. Baay'een itti dubbatamee gadi ba'u, itti dubbatamee sokku, itti dubbatamee badu har'a ofii kee itti yaadee deebitan jedhe. Dubbatamee deebita miti, siitu itti yaadee deebi'a. Sammuu kee gara qe'eetti isa si deebisu sanatti si deebiseera. Amma ofiin galta galgala kana. Kana sagaleen kun na ilaallata. Ofiin hangala kan jedhu ulfina ganama dhabdetti ofiin galta. Jireenya kaleessa dhabdetti ofiin galta. Mata duree kaleessa dhabdetti ofiin galta. Deebitee galta. Sammuu yaada ofii naanneffachuun isa kana. Nama galcha qe'ee ganamaatti. Qe'ee ganamaatti nama deebisa. Ulfina ganamaatti nama deebisa. Jireenya ganamaatti nama deebisa. Hingalama jedhame al takka. Hingalama jedhame. Namoota deebi'anii ofii hin galaniin arga. Utuu ollaan faana hin nahin, utuu maatiin faana hin nahin, dhaloota jireenya biyya lafaa jibbanii ofii hin galan. Dhaloota jireenya biyya lafaa jibbanii ofii hin galan. Ofii warra qe'eetti deebi'aniin argaa. Waaqayyo sammuutti si deebisee qe'eetti si haa gashatu. Namoonni tokko mee kaantee gaaneenyi utuu Waaqayyotti hin jedhuuti ani waa uumuu qabuun jedhanii baduu qe'eedha. Utuu Waaqayyo duukaa mararamu, utuu Waaqayyo duukaa ilaalu, utuu Waaqayyo isaan barbaadu didanii alalaal. Jireenyi Kiristoos keessaa, jireenyi mana abbaa keenyaa, jireenyi Waaqayyo wajjin jiraatamu yoo haalli ulfaataan baay'ate illee wanti nama obsisiisu keessa isaa jira. Namoonni tokko jireenya saamame, fayyaa saamame, mul'ata saamame ammayyuu nan ilaallattu jedhanii dhaqanii ciisu. Ammayyuu nan gashu jedhanii dhaqanii ciisu. Garuu jireenyi isaa maal ta'eera? Saamamaadha. Galgala kana Waaqayyo sammuutti nu haa fidu. Qalbiitti nu haa deebisu. Mucaan kun garuu sammuutti deebi'eetu yoo nama abbaa kooti hojjettoota guyyaatiif iyyuu nyaanni nama meeqa ga'a?
manni abbaa koo rakkinan qabu, manni abbaa koo qaawwan qabu. Anamma sila yeroo manaa ba'e maal ture inni? Sila yeroo manaa ba'e maal ture? Abbaasaaf ilma ture. Amma garuu gaafa yaada naanneffatu amma immoo garbicha isaa keessaa tokko ta'e hin deebi'an. Hela yeroo yaada kee achi as deeffattu xiqqaataa yoo dhufte iyyuu guddifamtee masimatamta. Caan gara mana abbaa isaatti yaada isaa naanneffateetu mana abbaa kootti dhaqee hojjetaa isaa keessaa akka isa tokkootti akka na fudhatuuf hangaafadhe. Mucaan kana murteessee gaafa gara mana abbaa isaatti fuula naanneffatu isaa gara mana abbaa isaatti fuulli deebi'u baay'ee utuun turin abbaan isaa halaalatti isa argee jedha gaamacaafi. Maal ta'e jedhe? Elaa gurbittii maqaa na nyaatte sana, elaa gurbittii na balleessite sana, ishee zarii koo keessatti na miite sana jedhe abbaan isaa. Maal jedhe ree? Itti fiigeedha macaafi. Arrame isa yaadame gara sii ta'a. Nama yaada naanneffate tokko yoon argadhe ulfina dachaatu dhaalamaaf. Ulfina dachaatu isaa argata. Warri deebi'een gala jedhan mana abbaa isaaniitti ulfina sana hin dhabani. Garaan kee mana abbaa kee si yaadeera yoo ta'e, ulfina kaleessaa si yaadeera yoo ta'e, jireenyi biyya lafaa nagaa jetteetta yoo ta'e, waan lafaa hirmeeffatteetta yoo ta'e, abbaa sitti fiigutu jira. Abbaa si barbaadutu jira. Abbaa si iyyaafatu jira. Abbaa waan caaluun sitti deemu jira. Mee olu taali nan deebi'a jedhee nan deebi'a. Ciggaasi sammata duree kee naanneffachuu yaada keetiitiin inni ati sodaatte sun abbaa kee biratti akka ati faara tolaan ilaalamtu si taasisa. Inni guddaan garaa deebi'u, qalbii deebi'u, yaada naanneffatanii ulfina ganamaatti deebi'uuf abbaluudha inni guddaan. Warra deebi'an eenyuyyuu miti abbaa isaaniitti fiiga. Hojjettootatti fiigan jenne. Warra ergatu itti erga abbaan isaan jenne abbaatitti fiige. Abbaan isaatti fiigeedha. Hela deebi'u warri murteessitan nan gala ulfina ganamaatti, nagaa ganamaatti gala warri jettan abbaan keessitti fiiga. Abbaan isaatti fiigeetu gaafa hammateessa dhungatu kutaa nama dubbise ganaga gaafa hammateessa mucaan irraa jedheetu anoosis waaqayyoonis yakkeera. Yoon hojjetaa kee yookiis garba kee ta'ee malee ansichi ilma kee hin jedhamuum jedhe isuma dhungatamuuf isa hammatamuu keessaa mucaan. Maaliif? Sila abbaa didee kan ba'e eenyu? Yaada isaatii waan ta'eef. Mucaan yaada isaatii wallolee jira ammayyuu. Abbaa isaatti deebi'ee galuudhaaf ammayyuu isuma abbaa itti jaalala feekiidha seetu ofii yaada isaatiin ba'e waan ta'eef namni yaada isaatiin oofamu isuma jaallatamu keessaa jibbamaan jira. Isuma mana jiru keessaa alan jira jedhee oofama. Namni yaadaan ba'e. Namni yaadaan ba'e ol gashuun hin cima. Yoo ofamansiise malee, innumti yoo ofamansiise malee. Akka gadobbatetti deebitee of ol liciftaan jedhe. Sumatu deebisee of gashaan jedhe. Barana ofiin hangala jedha ayyaatu. Abbaan isaa garuu hojjettoota isaatti dhaamsa dhaamee fi dhaqaa uffata keessaa sakam isa caalu. Tuntunoo korbeessa hoolaa dhaqaati isa caalu isa caalu. Amartii qubaa immoo isa qubatti kaabu sana immoo dhaqaa fidaa quba isaatti naakaa. Isa iyyuu sakam uffatas isa caalu. Tuntunoos isa caalu. Wanti hundumtuu isa caalu. Isa caalu. Isa caalu. Warri yaada isaaniitiin deebi'anii mana ganamaa ulfina ganamaa jireenya ganamaatti naanna'u murteeffatanii waan caaluun simatamu. Mata duree caaluun simatamu. Jireenya caaluun simatamu. Mee nan simatama jedha. Nan simatama. Dabalaa jedhame maaloo. Waaqayyo yaada keessi fuutee baatetti si haa deebisu. Isa caalu fidaati har'a hin nyaanna, hin dhugna, hin gammanna si jedhe abbaan isaa. Maaliif? Mucaan koo kuni jedhe badee turedha ammoo du'eedhuma ture garuu ammoo deebi'ee naa jiraatee jedhe. Duratti mucaan koo badee ture. Ofumaan of balleessee ture. Ofuma isaatii na jalaa sokkee ture. Ofuma isaatii na jalaa badee ture ammoo na argame. Mucaan koo kun du'ee ture ammoo deebi'ee naa jiraate.
hinyaanna hinnugna hingamanna warra yaada naanneeffatanii qe'ee abbaa isaaniitti deebi'uudhaaf garaa hiramme diggisii guddaatu qe'ee abbaa isaaniitti ta'a. Sababa isaanii jechuu kooti. Sababa kee qe'ee abbaa kee miidhagaarra. Ni guddaan deebi'uudha. Deebi'uudhaan ni guddaan. Al tokko Ilaasitti na kutta malee waan an jedhe keessaa garangalu tokko hin citta malee maal wanti ta'u hin jiru. Lafa yaadisi ooftu dhaxxataanaani citoodha malee galoon hin jiru. Gurbaanutu lafa qola booyyee nyaattu taa'ee gara qe'ee abbaatti qalbii isaan naannessine ta'ee beelli beelumaa du'i duumamaa nyaatirraa cinnaan jireenyi hin jiru. Mucaa immoo biyya beela jabaa keessa galeeraa siquu hin danda'u socho'uu hin danda'u utuu qe'ee abbaatti sammuun naanneeffanne ta'e inuma du'a. Himotaal nabbar garuu yaada naanneeffachuun du'a jalaa isa baasee simannaa isa caaluuf isa qopheesse. Ijoollee keenya ifaan galla warri kan keenya jireenyi mana Waaqayyoo malee hin ta'u. Karaan dhugaan jireenyi isa malee hin ta'u. Adeemsi keenya isa malee hin ta'u. Guddinni keenya isa malee hin ta'u. Jireenyi keenya isa malee hin ta'u. Gara Waaqayyootti deebinu. Yaa guutummaa biyya lafaa dhaga'i. Waaqayyo malee karaan dhugaan jireenyi hin jiru. Isa kan nama baasu cubbuu keessaa kottu biyya lafaa keessaa kottu waan si qabe keessaa kottu waan si hidhe keessaa kottu abbaan keessatti fiigee si sima. Abbaan keessatti fiigee si barbaada. Haleluuyaa.